اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك يا رب العالمين. أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا بإذن الله تعالى. إن شاء الله درسي تينة تفسير سورة أعراف. Yoo Rabbi fedhee fuula 166ffaa jalqabna yoo Rabbi fedhe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة لنا هذه. Teenna tana hunoo jedhan. Numatu haqa godhata, qananii haqa godhannaa. Kanaaf arganne, numatu warra gaariyyi waan gaarii kana arganne jedhaniiti of faarsan malee galata Rabbiin galchanii akkasitti shukrii Rabbii dagatan. وإن تصبهم سيئة, yoo caamni, rakkoon adda addaa, beelli, dhibeen isaanitti buutu. وإن تصبهم, yoo isaan tuyxu, سيئة, rakkoon, balaan adda addaa, يطيروا بموسى ومن معه, يطيروا, faana laallatan, بموسى, Muusa fi, ومن معه, warra isa waliin amane, warra isatti amane kana faana isaanii laallatanii, faanti warra kanaa nuun tollee, odoo Muusan amantii haarawaan nu dhufuu baate, odoo baniin Israa'il isatti amantee isa jala deemuu baatte, rakkoon tun nun mudattu. Ee, rakkoo amantii haarawa dhufte tanaafi rakkinni kun nu mudate jedhanii akkasitti Muusaa complain godhan jechuun dubbii gara Muusaa deebisan. ألا, dhagayaa jedhaan Rabbiin سبحانه وتعالى. إنما طائرهم عند الله, faanti isaan laallatan Muusaa biraa miti, Rabbi irraayyi. Rabbitu سبحانه وتعالى sababaa dilii isaaniitii fi kufrii isaanii tola duraan itti oole san irraa fuudhee isaan laaluuf isaan tuqaa jiraa. ولكن أكثرهم لا يعلمون, hedduun isaanii hin galtuuf hin beekan male akka Rabbiin zambii isaanitiin isaan mokkoraa, isaan laalaa jiru, isaan tuqaa jiru hin hubatanii hin galtuuf male, zambii isaaniitiif, kufrii isaaniitiif Rabbiin akkana isaan godhaa. وقالوا, ni jedhan aakira, مهما تأتنا به, huma feeten nutti dhufi, يا موسى, من آية, mu'jizaa adda addaa waan feeten nutti koottu, لتسحرنا بها, isiin nu dhamaasuuf mu'jizaa feeten koottu nuun dhamaasi, isiin nu falfalii, فما نحن لك بمؤمنين, nu ima si jalan deemne, ima sittin amanne, karaa ati deemtu kana ima si duukan deemne, waan feete fidda malee jedhaniin. Akkasitti eegas Rabbiin سبحانه وتعالى فأرسلنا عليهم الطوفان, duuba Rabbiin bishaan itti gadhiise, bishaan mana keessa ol seenee nama taa'u morma gayu, ka dhaabatu jilba bira taru, ka akkasii, ka oorruu isaanii akka jiruun midhaan isaanii jala ciisee barakaa irraa dhufuudha. Ka horii dheeda dhoorge, bishaan akkasii Rabbiin itti gadhiisee, rakkoo hisaaban qabneen Rabbiin isaan tuqe. Eegas wayta rooba san irraa kaasee jedhu, bishaan san irraa kaasee jedhu, wal jaraada, midhaan bishaanirraa hafe waan nyaatee fixa. Awwaannisa itti gadhiise. Waan bishaan balleessee sanirraa hafe waan fixa, ammallee awwaannisa itti gadhiise. Eegas booda wal qummala, injiraan itti gadhiise. Akka jiruun hiyyoomanii, injiraan huccuu isaanii, mataa isaanii bakka hundaan irratti gajjigee irra yaa'a. Injiraan taphaa kanaa miti, ufumarraa gadi hurgufan jechu. Yookaan injiraanii miti, awwaannisuma xixiqqoolee jedhan, akka korophiisa akkasiisan, waan awwaannifi guddaan nyaatee irraa hafe ka fixuu warra jedhu jira. Ammoo qummalli injiraanuma. Waddafaadi'a, ammallee raacha itti gadhiise. Bishaan yoo isaan waraabbatanii galaniin akkuma jiruun raacha taya. Raachi manaa iyyaa, alaa iyyaa, mana isaanii guute, meeshaa isaanii keessa guute, hirriba isaan dhoorgee, nyaanni itti toluu didee, wani dhugan itti toluu haga didu takkatti Rabbiin sanilleen isaan mokkoree. Waddama, eegasii dhiiga itti gadhiise. Bishaan isaan waraabbatan dhiiga taya. Karaa isaanitiin layni guutun yoo isaan bishaan waraabbatuu bu'an dhiigatti jijjiirame. Baniin Israa'el bishaan qulqulluu dhuydi, isaan dhiiga waraabbatan. Banii Israa'el irrallee hattaa yoo fudhatan qulqulluu, wayta meeshaa isaaniititti as tare dhiiga ta'e. Waan godhan wallaalanii haga dhiiga dhuguu jalqaban takka tayanii jechuudha. Aayaatin mufassalaatin, aayata adda addaa adda babaasee itti erge Rabbiin. Tokko itti ergeet, wayta isaan inni itti ergeetiniin jedhu, Muusa dhaqanii Rabbii keenuu kadhuu jedhaniin. Rabbiin kadhataaf. Maaliif hin amanna, Banii Israa'ellee gadhiifna, Rabbiin akka azaaba kana nurraa kaasu nuu kadhuu jedhaniini kadhataaf. Hin didan guutuu waan jedhan san. Hin eega haga ji'a tokko, lama, ji'uma tokko tokko jedha namni gariini, wallahu alam. Hagas eegee Rabbiin eegasii ammallee ka biraa itti gadhiisaa jechuudha. Adda babaase, mufassalaatiin jechuun adda babaafamtu, walitti dhaabatteeti miti. Wanni amma lakkoofne kun tokkoon mokkoree yoo irraa san kaaseetiniin jedhe, eega haga isaan silaa tawbatuu danda'an eegee, yoo didan ka birootiin darbata jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayaata adda babaatuu taateen akkanatti isaan mokkore. Fastakbaruu, ima boonan, tana hundaanuu didanii jechuu. Wakaanuu, tayan duraan Muusan odoo ittin dhufin, qawman mujrimiin, tuuta mujrima, Rabbittin amanin, ta waa takkaan badanne, ta nama miitu, ta Rabbii ofii hin beeyne irraa turanii, karaa san gadhiisun itti ulfaatte. Namni duraan zambi irratti yoo guddatan gadhiisun namatti jabaattii jechu. Saniifuu duraan kufri irra turanii irraa buqqa'uu dadhabanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wakaanuu qawman mujrimiina, duraan mujrima turanii gadhiisuu dadhabanii jedha Rabbiin. Walammaa waqa'a alayhim rijzu, wayta azaabni keenna isaanitti bu'eetiniin jedhu, azaabni kama amma lakkoofnee tarre kana, yookaan xuufaanallee xaa'uunallee hin jedhanii. Xaa'uunni Banii Israa'el malee isaaniin hin himamu. Akkasi waanuma amma dabarsine kana. Walammaa waqaa, argamee jennaan, alayhim, isaanirratti, arrijzu, azaabni isaanirratti isaanitti argamee jennaan, isaanif bu'ee jennaani, qaaluu, jedhan, yaa Muusaa, yaa Muusaa, udcu lanaa rabbaka. Rabbii kee nuu kadhu, bimaa ahida cindaka, waan si bira Rabbiin baallama Rabbiin si bira kaayen Rabbii keenna nuu kadhu. Baallamni Rabbiin Nabi Muusaa bira kaaye maal inni? Shari'aa isaati, wahyii isaati. Maal inni sun? Maaltu achi keessa jira? Yoo tuutti teetun ka amantu taate, azaaba kana irraa kaafna bira jira. Hin amannaa, yoo Rabbiin nurraa kaase amanneeti Banii Israa'ilillee si duuka ergina, nurraa kaasuu nuu kadhuu jedhaniin. La'in kashafta, yoo ati nurraa kaafte, Rabbiin kadhattee annaa nurraa yoo ati kaafte, arrijza, azaaba Rabbiin buuse kana yoo ati kaafte, lanu'minanna laka, kunoo sitti amanna, Rabbitti sii kakanne. Laamin laamii kakuuti. Lanu'minanna, hin amanna, Rabbitti Rabbiin kakanne, lanu'minanna laka, sitti amannaa nabiyyummaa kee, walanursilanna ma'aka, si walilleen erginaa, Banii Israa'iil, ilmaan Israa'iil si waliin erginee fudhattee deemtaniin gabroonfannu, tanuma nurraa kaasi, Rabbiin nuu kadhuu jedhan. Wayta tawwalaa Rabbi itti buuse akkas jedhaniin. Falammaa kashafnaa canhum rijza, wayta Muusan kadhatee Rabbiin azaaba san irraa kaase. Falammaa kashafnaa jedha Rabbiin, wayta nu irraa kaafneetiniin jennu, anhum, isaanirraa wayta kaafnee jennu, arrijza, azaaba, ilaa ajalin hum baaliguuhu, haga yeroo isaan itti dhaqqabuu taa'aniitti. Yeroon isaan keessa halaakamuuf deeman ni jirti. Yeroo saniin eeguuf taa'a malee Rabbiin azaaba kana irraa kaasee dhiisufi mitiin beeka akkan amanne. Huma isaan jedhan san laalufi haa ofuma arganiif. Akkasitti irraa fuudhaa jechu. Falammaa kashafnaa, fuunee jennaan, anhum, isaanirraa, arrijza, azaaba irraa fuunee jennaan, ilaa ajalin, haga yeroo, haga baallama, hum baaliguuhu, isaan itti gayuu deemaniititti. Guyyaa keessa dhumuu deemantu jira. Haga guyyaan sun gawu amma maal goonami jennee, wayta irraa eegamuu san nu kadhatennee, wayta azaaba keenna irraa fuunu, idaa hum yankusuun, yoona isaan hin diiganii ahdii duraan Muusaa seenan sani, sittillee amanne si walilleen erginaa san ni diiganii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fantaqamnaa minhum, achitti harka isaanirraa baane jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fantaqamnaa minhum, harka isaanirraa baane, gadoo isaanirraa baane. Nu aarsanii harka isaanirraa baane. Fa'aghraqnaahum, isaan fin'e bishaanin, fil yammi, bahriin keessatti, dambalii bahrii keessatti isaan fin'e, bi'annahum kaddabuu bi'aayaatina, sababaa isaan aayata keenna kijibsiisaniifi. Wanni isaan fin'eef bishaanitti waan isaan aayata keenna kijibsiisanii, wakaanuu anhaa gaafiliin, waan ammallee isaan aayata keenna irraa gaffalanii fi yaada itti godhuu dhabanii, qiimaa tokkollee kennuufii dhabanii irraa lafatti dhiisaniif, akka waan humaan ta'ini waan isaan akkasitti dagataniif akkanatti harka isaanirraa baane jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Bahriin keessatti seenaa hin beeytanii akka itti Rabbiin bishaanii fixe. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون في مشارق الأرض. وأورثنا، ندالchifne jedha Rabbiin، القوم، tuuta dhaalchifne، الذين كانوا، isaannan tayan، يستضعفون، laaffifamoo yookaan xiqqeeffamoo, gabroonfamoo warra tayan، مشارق الأرض ومغاربها، baya dachii Masriiti fi dhiya isillee isaan dhaalchifnee jedha. Bayaa seensa warra kana dhaalchifne, warra duraan laafaa gabroonfataa turan kana. Dhaalchifne jechuun warri kun keessaa dhumate, dachi irratti warri hafe Banii Israa'el qofa ta'ee jechuudha. Allatii baaraknaa fiihaa, lafa barakaa keessa keenne san isaan dhaalchifnee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Lafa barakaa, mashaariqa al-ardi wa magaaribaha, wanni asitti ardiin asitti ardii Masriiti jechuun, Misra ka keessatti gabroonfamaa turan san, isii san keessatti Rabbiin isaan dhaalchifne. Allatii baaraknaa fiihaa, ta barakaa keessa keenne san. Watammat, ni guutamte, kalimatu rabbikaa, kalimaan Rabbii keetii ni guutamte, alhusnaa, ta gaarii taate sun, kalimaan Rabbii teetii bareedduun sun, ta gaarii taate sun ni guutamte, alaa banii Israa'iila, ilmaan Israa'iliif ni guutamte. Maaliif? Bimaa sabaru, waan obsanii jecha. Kalimaan Rabbii gaariin sun maali? Watammat kalimatu rabbika alhusnaa ka jenne sun maali jennaani, suuraa biraa keessatti dubbate Rabbiin. Wanuriidu jedhe, nuti hin feenaa Rabbitu jedha, an namunna ala alladhiina istudcifuu fil ardi, warra dachii keessatti xiqqeeffame kana qananiisuu feenaa, wanajcalahum a'immatan, bulchitoota warra biyya bulchu isaan godhuu barbaanna, wanajcalahum alwaarisiin, warra dachii tana dhaalu godhuu barbaannaa. Kana yoom jedha Rabbiin? Wayta Muusan dhalatu, wayta san jedha. Wanni Muusaa bishaanitti darbi Rabbiin haadhan jedheef, Banii Israa'el qananiisuu barbaadee, gabrummaa jalaa baasuu barbaade, akkasuma abbaa dachii isaan godhuu barbaadet Muusaa bishaanitti darbi jedheeni Fir'oowna akka guddisu goosise Rabbiin. Alatti yoo guddate hin ajjeefama. Akkuma Fir'oowna manuma ofii keessatti isa guddisu Rabbiin isa taasise. Liyakuuna lahum aduwwan wa hazana, Muusaa fuudhanii guddisani akka aduwwii fi yaada isaanitti ta'uu. Isaan akka yaada fi aduwwii itti ta'uuf hin guddifne, nama aduwwii fi yaada isaanitti ta'u mana ofiisitti guddisan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasii wanni santu guutameef jechu Banii Israa'ili. Isaan qananiisuu barbaanna, imaamman isaan godhuu barbaanna, warra dachii dhaalu godhuu barbaannaa, santu kalimaa Rabbii bareedduu ta inni isaanii baallameetiin hin jedhu san. Isaanii inni qopheesse santu har'a ta'eef jechu. Gaafa Fir'oowna bishaan nyaatee dachii Masrii ontee, akkasitti wanni isaan jaaran hundi caccabee jedhe sani, Baniin Israa'el mataa ol fudhattee akka namaatitti buluu jalqabde jechuudha. Wadammarnaa maa kaana yasna'u Fir'awnu, ni caccabsinee jedha waan Fir'awna dalagaa ture. Jaarmaya inni ijaaraa ture. Fooqiiwwan biildingii inni akkasitti ijaaree magaalaa akka gaariitti bareechee jedhe sani onsuudhan nama keessa jiraatu keessa yaafnee fidnee, magaalaan sun, magaalaan cufti yoo abbaa dhabde hin onti. Akkasitti ontee aakira caccabxee. Wadammarnaa maa kaana yasna'u Fir'awnu wa qawmuhu, waan qawmin isaa jaartu ka inni jaare san hin butuchinee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wamaa kaanuu ya'rishuuna, waan isaan ol fuudhanillee ka akka fooqii. Kana hunda sababaa onuutiin jechu. Sababaa onuutiin namni keessaa dhumatee, warri silaan biyya jaaru gugurdaan hundi keessaa walitti qabamee, waraana fi akka jiruun bulchitoonni keessaa deemtee jennaan magaalaan ontee jedha. Ontee caccabxee. Akkasitti Rabbiin Banii Israa'el biyya Shaamititti achirraa ka'anii biyya hunda keessa deemanii jiraatu jalqabanii jechu, mataa ol fudhatanii. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه. Fa'idhaa jaa'atuhum, yoo isaanitti dhufteetiniin jette, alhasanatu, wanni gaarii yoo isaanit dhufte jechuun yoo jiruun isaanii toltee, quufanii nagaya argatanii gammadanii yoo jedhan, qaaluu lanaa.